jechuma namni tokko gartanii waa jedhe barkanaaf deemaa jettee osoo abbaan jedhe jiru ati jecha isaa hin fassariniif abbaanuu kana maaliif akkana jette abba barakkanaafan akkana jedhe jee yoo si addeesse siifuu galte atuuni fayyita yaa ayyuhalladhiina aamanuu je bakka kanatti ulamaa maal jaan eega rabbi maqaa iimaanaatiin siyaame sifaata kana gajjabeeffadhu jaan akkati warra iimaanaa taate haadha manaaf abbaa manaa se haadhaan wal balleessaa jiran se haadhaan mannin diigamin tokko lamaa miti se haadhaan dhiiraa fi gartanii dubartoonni abbaa manaa ati manaa waliin hiikin ollaaf ollaa walitti hin badin biyyaa biyyi walitti hin badin tokko lamaa miti jechuudha osoon beekin jaallatamta jechuudha waan si jaallatuuf hin beeku namni suma jaallata kanatti maaliif amala gaarii kana sirraa mul'ata walaa talmizuu anfusakum gariin keessan garii hin waraanin qishnaadhaan waliin waraanin aja rabbiin guddaan walaa tanaabazuu bil alqaab yoo waan hamtuu hojjette waan gaarii hojjedhu hordofsiisi eega yoo uffata kan kee dhoqqeen itti bu'e uffata kan kee yoo qoshaashaan tuqe wasakni tuqe bishaanuma qulqulluu barbaaddattee xaharfattee bareeffattaami akkasuma jechuudha arrabni gartee ilma namaa kun waan qalbii namaa keessa jiru kana gadi facaasaa oolaa je yoo silaahu gartee qalbii kee keessa dammi jiraate arrabni kee guyyaa kana guutuu dammuma dammaa dubbataa oola arrabni kee kana mi'aawa jechuudha ayyaa bareedina amantii islaamaa wallaahi rabbiin keenya nu badhaase ni'maa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين أما بعد أحبتي الكرام إخواني وأخواتي في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ربي قرتي قويا الرا قرتي ولن ندبسي أما خيري تنولين قودة فرشو نومي جيسي bakka yuutuu bakka jirtanittu nagaaf rahmanni rabbi isin bira jiraatu tikni rabbiitii fi araaramni isaa isin bira jiraatu satri rabbii guddaatii fi wanni haajaa teessanii isinii ba'uudhaan rabbi isin bira dhaabbatu isiniin jenna hawaasa keenya bakka jirtanittu assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ammallee itti deebine guyyaan irraa guyyaa gammachuu guyyaa bareedaa guyyaa gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni'maa isaatiin nu qanansiise ammallee waa rabbii wal bira teenyee waa rabbii walii dabarsuudhaaf rabbi nu mijjeesse alhamdulillahi jenna wanni guyyaa irraa qabannee isinii dhiyaannee rabbiin galanni haa ga'u haalaa fi amala toluun qiimaan isaa yookaan miizanni isaa islaamummaa keessatti maali al-akhlaaqul hasana makaarimul akhlaaq jechuudhaan ka beekamu haalli fi amalli gaariin mee qooda maal namaa tahaa maal rabbi biratti gartee namaa buusaa jiruu duniyaa keessattoo faayidaan isaa maali namni tokko yoo gartanii akhlaaqa qabaatee haalaaf amala gaarii qabaatee haalaaf amala gaarii irratti jiraatee haasawa isaatii fi hojii isaatii fi yaada isaa hundaahu karaa gartanii dhaamsa ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam nu dhaaman irratti jiruu ofii tolchuudhaan yoo ka gartanii deebnu taate haasawa keenya keessatti yaada keenya keessatti waan hojjennu hunda keessatti haalaa fi amalli gaariin qooda guddaa jiruu keenya keessaa qabaachuu qaba haalaa fi amalli gaariin islaamummaa guutuu ta'ee argama waan jedhu maaddaa kana qabannee isinii dhihaanne rabbi warra gartee waan dhagahetti hojjete waan agartee khayrii taatee duniyaa keessa jirtu hunda isiirraa qooda guddaa fudhatee itti fayyadatee duniyaa fi akhiraa milkaa'e rabbi nu haa godhu al-akhlaaqul hasana makaarim al-akhlaaq yookaan haala bareedaa jechuun haalaa fi amala gaarii qabaatanii irratti jiraatu jechuun mee waan isiin afaan arabaatti fakkaattu jechi kun afaan arabaatti kaayoon isaa maal akka ta'e lugha afaan arabaatitti yookiin irra deebinee ilaalla al-akhlaaqu huwa jam'u khuluq haala gaarii jechuudhaan beekama wal khuluqu haala gaarii jechuun agartee namni haala gaarii irratti jiraachuun huwa at-tab'u was-sijiyyatu wal-muru'a haala gartanii tolfatanii amala gaariidhaan namaa wajji jiraatanii jiruun bareedduun namarraa mul'achuutu haala gaarii jedhamaa je wa haqiiqatuhu akkasuma gartee haqiiqaan isaallee dhugaan kan namarraa mul'atullee je anna suurata al-insaani al-baaxina hiya nafsuhu wa suuratuhu wa awsaafuhu waan namni kun ittiin beekamee akhlaaqa gaarii qaba namni kun jechuun isarraa mul'atee nama gariifaa rabbiin tolchee fi haalaa fi amalli bareedaan isarraa haasawa jechuu osoo abbaan hin haasa'in haalaa fi amalli gaariin isarraa haasa'eeti si waama jechuu jaalala isaatti si waama isa kana maxxanfachuutti si waama yoonni haajaa qabaate bira dhaabbachuutti si waama akkamitti nama akkasii taanee jiraanna jechuudhaaf haala isaa kana beekuun barbaachisaadha jechuu wa ma'aaniha al-mukhtasati biha bimanzilati al-khuluqi li suratika adh-dhahira suuraa kan kee yookaan
uumaa kan kee fakkaataa namatti mul'atu kana ka zaahira sirraa mul'atu kana akkamitti haalli gaariin isarraa akka maddu godhuu dandeessaa waan jedhutu gartee akhlaaqa gaarii jedhama. Afaan Arabaa keessatti namni tokko yoo gartee haala gaarii fi amala gaarii irra jiraate akkaataan namni achi silaalee si argu, akkaataan agartee haasawa kan kee namni dhaggeeffatu, akkaataan gartee hojii kee namni sirraa jaallatee jiruun tanteetii fi namni naannawa kan kee jiraatu hundi isaatu si wajji bareedu haala gaarii sirraa mul'atuu qabu saniini santu gartanii khuluqa jedhama jecha irratti dubbatan jechuudha. Ulamaan islaamaa obboleeyyan keenya akkuma gartanii qaamuusa keessatti dubbatamee jiru alqaamuus almuhiit lilfayruuz abaadi wakadhalika fi lisaani alcarab kitaaba gartee ammallee lisaani alcarab jedhamu libni manzuur ka gartee kaa'ee jiru walkhuluqu walkhalqu fi lasli waaxidun khuluqaa fi gartee yoo gartanii khuluqa jettellee yoo gartanii khalqi jettellee ma'anaa tokko fudhata yeroo hedduu irra guddaan isaadha jechuu. Kanaaf agartee lugaa arabaatti kanaan beekama. Ammoo kaayoo afaan arabaatti yoo gartanii beekne eegasii kaayoo shari'aatto gizee hedduu bakka kana adda baaseetiin hima. Yeroo hedduu afaan arabaa maal nu barbaachise nuti ummata Oromooti yoo ka jennu taate fakkeenyaaf kaayoo jechi jaallatamaan kun afaan arabaatiin itti kaayame san afaan keenyatti deebifnee fahamuu jedhama lugaa arabaa jechuun. Yookaan immoo istilaaxatti shari'aanoo maal irraa fedha kaayoo shari'aa keessatti dubbiin kun maal fakkaatti yoo ka jennu taate immoo ma'ana al-akhlaaqi istilaaxan mee shari'aan immoo haala gaarii qabaachuu keessatti maal agartanii ka fakkaatutti hiikee jira jechuudhaan arrafahu al-jarjaaniyyu sheekh al-imaam al-jarjaanii namni jedham الخلق أو الخلق بأنه عبارة عن هيئة النفس الراسخة في الإنسان حال بريدو وما قرتيس كيسا قد دابته ظاهرة كان كيكا نافي كيسا كان كي اللي تلشو دندوتو حال غاري جدما التي تصدر عنها الأفعال بسهولة وصوات في الركن وصوات في الچنكنه ديمسا كان كيترا هاسوا كيترا كنو كيترا فدچو كيترا وان هتو غرتني جرو كان كيتنا انو هندرا حالي غاري مولچودا اجي شريعه غرتني اسلاما كيستي جالتمو كوني جچو كناف غرتني مال جدن ورؤيته فإن كان الصادر عنها الأفعال الحسنة كانت الهيئة خلقا حسنا يو النسر مولة سن هجيتا يجچو hojii gaarii ati hojjettu sanitti si waama haalli bareedaan kun jechuu. Keessa kan keetirraa waan madduuf jecha osoo karaa deemtuu karaarraa waan ajaa fuudhuun, osoo deemtuu nama kufe harka qabdee gargaaruun, osoo deemtuu miskiina argitee waa itti kennitee waliin rakkachuun kan keessuun haala osoo ati of hin cinqin, osoo ati of goggodhuun barbaadin sirraa mul'atuudhaan namni gartee ilaalee irratti si jaallatu haala akkanaa kanatu barbaadamaadha jedhama jechuu. Kanaaf agartanii yoo ammoo hojiin fokkataan sirraa mul'ate yoo haasawa keerraa wanni fokkataan mul'ate wanni hin taane afaan keetirraa kadeemu taate harka keetirraa illee wanni hin taane kadeemu taate fuuluma kan kee kanarraa jechuu akka fuula abuusa godhanii walitti guduunfanii yeroo hedduu gartanii cinqaadhaa fi jibbaadhaa fi haala adda addaatiin fuula guuruu yoo sirraa mul'ate osoo ati hin dubbatin namni si jibba jechuu. Osoo ati waan takka nama godhin namni si sodaata jechuu. Maal isa namni kana akkamisiin jedhee si sodaata. Waan namarraa akkasitti argamu sani akkamitti tolfattaa akkamitti qaceelfattaa fayakuunu dhaalika yoo ka haalli kan kee akkana ta'u taate haala fokkataa jedhamuun isaa kanarraa beekama jeen yakuunu masdaruhu dhaalika khuluqan sayyi'an haala fokkataa qaba abalu nama namnitti dhiyaatuu danda'uu miti siin jedhan bar ganaa harkaan illee nama dhoyne ganaa gartee arrabaan illee nama tuqne jiruu kan keerraa waan maddu san hojii keerraa waan mul'atu san namni silaalee achumas sodaatee achumas jibba jechuu. Kanaaf agartanii ulamaa'in islaamaa akhlaaqa agartanii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti nu yaamee quraana keessatti rasuula isaatiin faarse ka ganaa agartee akka ajaa'ibaatti hadiisa isaa yoo xiqqaate darsii agartanii 49 inshaallah irraa kajeella. Darsii kana keessatti wanni quraanni fi hadiisni fi haalli sahaabaan rasuulaa irra jiraatanii sababaa isanii darajaa gurguddoo duniyaatti argatanii akhiratti illee jannatatti hin argatan sun haala gartee rabbiin guddaan itti nu yaamee jiru jechuu. ولذلك عرفه ابن مسكوي بقوله والجي ابن مسكوهين وانجدي الخلق حال النفس خلق أغاري حال بريدا جتشنجي يعني قرتي جروءات الرد أرقمت سناجي داعية لها إلى أفعالها يوسي كيس جراتي أومات ربي سيكني إني كرا لما نرقم توكو أوما ربي رتسي أوموني
haala gaarii kan argachuu dandeessa kun xabi'aa keetii jechuu kasbii guddaa sirraan barbaadu rabbitu irratti nama uuma rabbitu gartee qooda guddaa irraa sii kenna jechuu akkuma namni gariin haalli isaa owwaadha gariin nama haalli isaa qabbanaadha gariin nama waan ati irraa barbaaddu bira dabree haasa'eeti hatin barbaannellee itti dabalee haya bas ga'ee fahamne callisisin jaan namni gariin immoo wamarraa barbaadamu sana ibsuun danda'u haasa'ee jechuu namni gariin immoo waan irraa barbaadamu bicha haasa'eeti waan irraan barbaadamne beekeerraa dhaabbata jechuu haala akkanaa kana gartee ka'ati gartee xabi'aan keetii fi amalli kan kee itti si waamuu danda'u ka agartanii ammallee si keessa wanni maddu sun hojiidhaan illee sirraa maddee sirraa argamsiisuu danda'u santu haala gartanii bareedduu jedhamaa jiran وهذه الحال تنقسم إلى قسمين قود لمت قودمتي جانسين كن منها ما يكون طبيعيا ونما اللي قرتي أومات رب الرتس أومو من أصل المزاج أومو ربنا الرسك عيدي قافي فون كان كيرتي أومر رايجتشو أخلاق بريدات وساترة كالإنسان الذي يحركه أدنى شيء نحو غضب أو نحو محبة يو قرتني نميتو قرتني كأي وان توكو قرتي سيقودي حالي كان كيسون دفع انفعالة إيب دلنتي دفتي اووتي ومت انو اوون جيني توكوف دلنتي غرتي نما جبسيسو وان انفكتا سران بربادمني توكو فيدو يوكان امو اوبسيتي تاو حالا كان كيستي وان فسرموتو اخلاق غرتني غاري جدمي شريعه ربي غدا كيستي غرتني الرادو بتما كونيغا وان طبيعه غرتني شريعه ربي غدا اتنوامي كيستي العالم بولين كينيا اما غرتني غرا تعريف غرتني موضوع سايو دغني علم موضوعه أحكام قيمة تتعلق بالأعمال التي توصف بالحسن أو القبح يعني حالة غاري جتشون أمل غاري جتشون كيلمنا ما توكو غرتني موضوع كان غرتني برتشودان كسبت يوصل رب رتسن أومن اللي كسبت نما غاري رافدت أتلي أكابلو كان تيتين حالة كان رتم اللتشوك أبا جتشودان كاتبه كم تتهاجن تعريف نساتوكو إراكنا جتشو تلمتا أمو غرتني يو أغرتي سلاهو ربي سيكني ججباتي رتك فتشوفي زيادة وان جالتماتا نمسي أولي وفوق كل ذي علم عليمكم ربي جيتي نمسي أولي سنرتي فلتي أما اللي تدبلتا ديمو لأن أغرتي أخلاقني الرهدوني سابقين الرمدو علمي قباتشو الرمد يو أوما ربي سيكني حالا بريدو ربي سيكن علمي براتشو دان تدبلتا akkasumallee gartanii waan namni gaggaariin sirra caalu godhu san atillee gartanii goota jechuu gizee hedduu wanni gartee nama si olitti hidhachuun isaa fokkatu horii bichaa keessatti jama osoo rabbi horii siin kennin akka nama qabeessa akka nama dureessa of godhuun suni ni fokkataa jiran maaliif jennaan rabbachiin sin geenye duuba tasannu'a jedhama osoo hin qabaanne of quubsu yaani laabisu sawbai dhuurin jedhan uffata gartanii sobaa lama uffate jiran ka ofii gabbataan ta'in uffata ofitti tuulee gabbataa uffakkeessu kanuma taajira tartee abbaa qabeenyaan ta'in akka abbaa qabeenyaa of godhaatu magartanii boonaa deemu abbaa qabeenyaatiif boonin hayyamamu ati ammoo kan kee yeroo lama fokkata jechuu rabbi guddaa birattillee haala akka malee gartanii fokkataati jechuu mawduu'ul akhlaaq haala gaarii qabaachuun kunii كل ما يتصل بعمل المسلم ونشاطه يو حال غاريف عمل غاريس جدا وان حياتك تررو هند كيس سينجان وانا تتوكو لما بتشاجتي غتومتي كيسا ملچو قبا هاسوا كان كيسا هجي كان كيسا وانا تورافي جولتي وجين اولا في بيا كيتي وجين سي في درسا في شيكا جدوت حالا غرتني كرا ديمتو في حالا بيا جرتون يرو ددبي كيتي في يرو غمچو كيتي يرو دلنسو كيتي يرو مرقانا كيتي يرو بيلا كيتي في يرو قوفا كيتي اخلاق نغارين سبرا ملچو في وهند كيستي ارغمو قباجان وكذلك ما يتعلق بعلاقته بربه eega gartanii siifi nama jidduutti illee haalli gaariin akkana sirra barbaadame siif rabbi jidduutti hoo haala akkamii qabaachuu qabda kan jedhu akkasumatti mallee gartee nama dhufa jechuu wa alaaqatihi ma'a nafsihi lubbuudhuma kan keetii wajjinuu jechuu wakadhalika min banii jinsihi wama yuhiitu bihi hattaa min xayawaanin wa jamaadin jedhan yaani subhaanallah xayawaanaa fi mukaa fi gartanii waan lubbuun qabnellee yoo asumaaf humaa of jibbitee dallantee muka tokko dhooftee jizkite
haalli kan kee wayitu keessa jira jechuu garsiisa insha Allah taala haala babbareedaa gartee rabbiin waa kennu kana irratti gaa insha Allah taala kana laachise yoo rabbi jedhe mi'a haalli babbareedduun maal fakkaatti faayidaan isii duniyaa fi akhiraa maal fakkaatti ka jedhu walitti deebina wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. أبو أمامة ربنا الرها جالته رسول ربي صلى الله عليه وسلم كجي نمنتك آخي ناف قرال لافنه خقود آخي ننقبجنه نور راهيمتي صحيح الأدب المفرد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بقولنا نقرتني لما تأكما سنين جنة بقى ديبتني بقى ديبني الأخلاق الحسنة أول درا قرتي هالا قاري في أملا قاري جدمو هو الامتثال لأوامر الله جل وعلا في الأوامر والنواهي. أمري ربي قدان سأجج سنة قود تجون وان ربين الراس دوودان سأجج سنة ردابتجون أولا قرتني هالا قاريات ربي وجك أباتشو قبدو جرن مالي في جنان قرآن في هديفني هدو قرتني بابا كان رتب اللي دبته جرا جزء هدو بكتي حالة غاري قباتشو كت أفلالتو بكتي مو قرتني حالة همتو قباتشو كت أف مزنو قبدو يارو قرتني أتي ربي كان كتي وجه معاملة قوتو أتي أولا قربتش ربي قداتي يو كان قربتي ربي قداتي ربي النعمة هدو سكنا نسيسي وصو قرتني وانت كقول سنين جدين وصو عبادات سن أجاجين بدأ بالنعمة ربي قرتني نعمة سجل قبي قبل أن يأمرك بالواجبات وصدر قمت سن أجاجين ربي قرتني نعمة هدود أنو كان نسيسي جتشو إيغا غراها دا كينياتي في دوغدا أبا كينيا راباني غراها دا كينيات دبرين بودا أچي جل قبي ربي كينيا نعمة هدود أنو كان نسيسا توري كنافو نعمة كان كفلو دافو يان نهو أكمل ربي كان قدا وجه نعمة إسا كانني إسا كان akkamitti gartanii bakkaan gahuu dandeessa haala gaarii rabbii wajji qabaachuudhaan akkasuma gartee amala gaarii rabbii wajji qabaachuudhaan qur'aanni fi hadiisni maallaan jedhe egaa kana dura akkuma waliin beeknu qur'aanumaa fi hadiisni kunuu na ajajaa jira jechuu nama beekutu ajaja jala deema jechuu yoo ajajuma kana afaan hin beekne yoo qur'aanni bar bakka kanatti akkas naan jee yoo gartanii bakka kanatti akkas na dhowwe jechuu nuti hin beekne bakki rakkoon keenya jirtu bakka tana malee quraana rabbii beeknee dinne jechaa miti kanaafuu nuti gaarii jirra jennee of faarsuun duratti maal amri rabbii guunnee jirra maal amri rabbii dinnee jirra ka jedhu walidhalika qaala Allahu jalla wa'ala rabbiin quraana keessatti maalluun jedha إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ربي قدان جاء سبحانه وتعالى يأمر نأجا جاغرتني غربوتنسا بالعدل والقطة هججو والقطة دبجو حق عن ديمو ججو عدل دان ديمو كاننا مكيا متي كن كيا كن كنما بروتي ججا وسنتاني والقطم ما دانا غرتني جراد داجي والإحسان إحسانت غرتيسن أججج إحسان ججوني جميع ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة جل جتشا في هجيدا في كسر ملتو في كقلبي كساتي قبضو ولدتي إحسانا جدا مقوتو أكنا كان قوتتني قباتشون جتشو وإيتاء ذي القربى أنا كان كيتيف رحمة قوتي أنا كان كيتيف اللي قرتني وانس لا برباد مسانا قرتني قدو وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي أكسم ربي سبحانه وتعالى وان همتو الراس دويتي وان ففوكتو في وسند بروت قرتني ربي سبحانه وتعالى الراس دوي جتشو آيان كن هذا آية ونيتي جرم مالف سديد تسي أججت آيان توكتين تون واسدي الراس دويتي يأمر بالعدلين عدلي تسي أجج والكتان دبدا والكتان هجدا والكتان مرتيسا هريف رجو في فولنا مالالودان مرتين جلسنا مال جد آية براكس ربين وإذا قلتم فعدلوا ولو على أنفسكم يؤف ما كيسني دوغن قرر وإيسني رترقمي مچيرترينا مركاو دا يالنا حتى نمنتي حق أسائمتو همو في قبض يو وركيتا إلي يو إلمان كيتا إلي أنا نما قد دا كم جريتم بديتنا في الرفو دنجين أبوتو النبراتاتي تندوغن قركياتي أبشر أنا بلسي سيمتي جديتي أو في الرمورتي سي ربي سبحانه وتعالى والإحساني أكسو مغرتني تولا أولو كيستي
lakkoofsa duraa irratti argamaa jira rabbiin guddaan silaahuu namni tola namaa yaadu garannin beeyne rabbi tola isaa yaada nama tola isaa yaadu rabbi isaa fi murteessa jechuu akkasuma ajajni booda wa'iitaa'i dhil qurbaa agartanii nama gartanii sitti dhihaatu ollaa hay ta'u fira rahimummaadhaan foonii dhiigaan rabbi sitti maxxanse hay ta'u khayrii sirraan dhabin namni aanaa keetii namni sitti aanu khayrii sirraan dhabin jaan nama yoo gaarummaa isaatii fi haala biroo gartee keessa jiraachuu isaa beekuu feete namuma lama gaafadhuu jaan haala nama tokko yoo beekuu feete eenyu gaafat namuma lama bichaa gaafattaa jaan ollaa isaatii fi haadha manaa isaa gaafadhuu jaan nama tokko yoo waanummaa isaa beekuu barbaade kanaaf rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ayat tokkittii kana keessatti sadan kanatti nu ajajeet akkasuma ammallee wayanhaa isin dhowwaa rabbii yaa garboottan kan kiyya dhaggeeffadhaa je anil faahshaa'i faahshaa'a jechuun gizee hedduu hojiittillee fassaramti ammoo jecha waan fokkataa afaan keetii bahuuni faahshaa'ul qawli jedhama yoo ammoo gartee hojiidhaan waan hamtuu hojjette faahshaa'a gartanii irra guddaan isii zinaadhaa fi waan sana fakkaatutti gartanii fassarama wal munkar waan gartee quraanaa fi hadiisaan faallaa jiru waan rabbiin hin jaallanne waan namni aqlii qabu hin jaallanne hin hojjetinaa je munkara jechuun waan ma'ruufa gartee namni beeku kanarraa sharriitti gartanii deebi'u fokkataa gartanii jechootaatii fi fokkataa hojiillee haa ta'u hin godhinaa je wal bagii jechuun ka sadaffaa daariin dabrinaa je bagii jechuun yaani zulmii namatti hojjetanii daarii darbu jechuma namni tokko gartanii waa jedhe barkanaaf deemaa jettee osoo abbaan jedhe jiru ati jecha isaa hin fassariniif abbaanuu kana maaliif akkana jette abba bar akkanaafan akkana jedhe jee yoo si addeesse siifuu galte atuu ni fayyita yoo ammoo gartanii jecha namaa ofumaa kan keetii fassartu taate bar waa inni deemuuf nin beeka akkana jedhe akkana jechuun bar akkanaaf deemaa bar jettee yoo ati yaada namaa ofumaa dura buutee fassartu taate sehaadhaan baduu jirta kanaaf rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala sehaa jalan deeminaa ni halaakamtanii nuun jedhe suuratu nahl ayata 90 irratti akkasuma ayata biroo keessatti rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala baaba gartanii akhlaaqni gartee haala gaarii qabaachuun akkaan barbaachisaa ta'urra jirra kana dubbataa jirra maal jedhe rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين خذ العفو gizee hedduu irra namaa dabruu filadhuji ambar haqqii kiyya balleessite seerri kiyyaa bar haqa kiyyaa bar jechaa bichaa dhaammachuu osoo hin taane irruma namaa dabru dhiisanii bira namaa deemu khudhil afwa irra dabru bira namaa dabru nama araaramu irra filadhu jeegarte falmachuu fi nama kana gartanii jaarsummaa waamuu fi anatu haqa qaba anatu bar akkana godhe anaaf agartanii kana ta'e bar jedhaa ooluu kana meettuma dhiisi bira dabruu kana irra jaaladhu jeen eegasii hoo wa'amur bil urfi waan khayriidha jedhame hundatti nama yaame je rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa'aarid irraa deebii je anil jaahiliin nama gartanii hisaaba male nama dabru nama arrabaanis yookaan hojiidhaanis nama dabru biraa deemaa je rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala wajjinuu dhaabattanii naasayinaa je kanaaf agartanii sifaata mu'minaa keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa nabtaghil jaahiliin nuti nama jaahilaatii wajji dhaabannee haasa'uu yeroon qabnu dhiifama abbaa kiyya jedhaniituma biraa deemani je kanaaf agartanii namni aqlii qabu gizee hedduu gowwaan lama of arrabsaa jetti oromoon maaliif jennaan ajaa'iba yoo amma nam tokko gabaadhuma keessatti gartanii sare akkana na goote siin jee namni gartanii amma eega saree dhagaye saree barbaada magaalaa keessa jechuu mee maal jette eenyu baanta yoo ati jette amma sareen daa'isaa jedhanii tan mareefsi argan jechuu hoggu duraa namichuma saree jedhan saree barbaadanii dhabanii namichuma waa'ee saree dubbataa jirutti deebi'a ijji namaa laakiin yoo ati gartanii irra deebitee of barbaaddee ammallee akka sarummaan sun sitti gadi dhaabbatu goote situ gartanii lammata of arrabsee namichi ka duraa of arrabse kaanii yaani gartanii sin qaqqabsiifne jechuu kanaaf shari'aan rabbii guddaa nama jaahilaatii fi nama daangaa isinit dabru nama wasana isinit dabru argitanii gizee kennitanii fi wajjin haasa'inaadha jee agarte ayata biraa keessatti rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akka gartanii haalaa fi amala gaarii qabaachuun qiimaa qabu jechuu duniyaa fi akhiraa keessatti maal jedhe rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا يا أيها الذين آمنوا جي بكا كانت علماء مال جان إيغا ربي مقا إيمانات سيامي صفاتك نججبي فردو جان أكتي ور إيمانات هاتو يو أمواتي غرتني صفاتك نوان هممو ديمو كان كيسا قودا قباني يا أيها الذين آمنوا لكيسا جرتو جان مالف جنان ربي ور إيمانك أبدا يا مؤمنوتك يجري سان دبتشو جرا
يا أيها الذين آمنوا يا ور رب أمنتن إن جاءكم فاسق بنبأ يو نمني دبين هبني نمني غرتي دبي كيسا قد سونت انتلين دبي دربتو أكو مدقا ينفوري دربتو أدودا نسندو في فتبينوا إسن اللي أكسان تينا إينيو جده إيسا باتي أكمت جدن جدا دبي بلچا أولچا هبدا جربين سبحانه وتعالى مالف يوك أكن دفين دبي فرتني فيقدن فتصيبوا أغرتني يعني غرتي أن تصيبوا قوما بجهالة أمتا غرتني دلين قبنه فوتني دايتني بلادان والكيسا بوفتني جي سببني غرتني آية خنادا ربي سبحانه وتعالى أكما غرتني بيكمو أمتا غرتني إسلام ما كيسا سيني أمتا ديني ربي كان فرته وانا غرتني جبر إسلاما كفلني شريعة ربي تيف زكاة وكان غرتني زكاة باس وقبن كان شريعان التوجب سيفتي غندي تكو إسلامنان وقصر رسول ربي عليه الصلاة والسلام نما غرتني هوريسان دكي ولقب هوريسان فودو دا غرتي ولقب غندي أبلو إسلامتي بيتي أبلو إسلامتي هاي دكاتي غرتني زكاة حق ربي الرافودا هوريسان الرافودا مسكينو ما تجرو كنا جتشادا نغرتني دوب رسول لي إرغنما وقو كان غرتني ورّي إرغمسون توري جناني نمني كون غرتني جرسان لالو دك يو إني لالو دكو غندي إسلامي كون إرغمان غرتي رسول ربي أكم نتندو فيني نبي ربي نما إرغن دبمو جتشادا نغرتني شكني نما لما سدي غرتني فرد يا بداتي لقى رسول ربي نوغا فدا نركتمو ميشا كان هوري كان سني في النمو مالتو سندي بي نما ما إرغتني فرتنا جدا نوغا فدا جداني إرغما ربيتي وان قباو قبو قبيساني نما لما سدي إرغن جتشو إرغما ربيتي نمتشي ودو ساني وبچو ديما جرو كن اللي غما أسبه جرى نما سدي فرد يا بتغر رسول أسديم تو أغران achumaan ofirra garagalee ka dubbii jira dhaabate salaam alaykum min jedhin ka jiran eegin fiigaa dhufee rasuul rabbiitiin maal jee bar jarattiin agartanii nuti zakaarraa eegna islaama jennee zakaarraa eeguu jirru waraana qopheeffattee isin fixuu dhufaa jirti jeen ofuma biraa qopheessaa bar dubbii sihaa isaatiin jechuu akka sihaa waa balleessu hay ummannin islaamne daa dubbii khiyaanaa godhaniiti akkanu godhaa jirani Khaalidiin amiiratti godhee rasuulli jeeshii qopheessee erge jechuu osoo rabbiin isaan sattaruu baate ummata islaamaa akkanuma bilaa shaffixanii turan jechu ayata kana rabbiin nama san irra buuse yoo namni dubbiin hubanne tokko sehaadhaan dhufee ummata islaamaa isin ficcisiisee rabbi isin baase dubbii hubattan malee tarkaanfiin fuudhinaadhaa jedhe arra hedduu nama 199 yoo isin laaltan ummata maaltu wal ficcisiisuu jira hatta haadhaaf abbaa manaa mana keessatti maaltu wal ficcisiisuu jira yoo jettan haadha manaaf abbaa manaa sehaadhaan wal balleessaa jiran sehaadhaan mannin diigamin tokko lamaa miti sehaadhaan dhiiraa fi gartanii dubartoonni abbaa manaa ati manaa waliin hiikin ollaaf ollaa walitti hin badin biyyaa biyyi walitti hin badin tokko lamaa miti jechuudha. Kanaaf rabbiin keenya gartee haala gaarii keessatti lakkaawama dubbii namatti dhufte hubatanii eega isiin adda baatee ragaa argattee hubatamte tarkaanfii fudhachuuni haala gaarii keessan laalamaa jira rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka gartanii yoo kana gootan malee fatusbihu alaa maa fa'altum naadimiin silaa gartee nama islaamaa qulqulluu fixxanii نداماني في قابين شينان قدون سنب بوتي جا ربي سبحانه وتعالى كناف قرتي ربي قدان حالا غاري تقرتنين وأججي حالا غاري قباتشو كيستي نمني مؤمنات تركان في إسا كيستي حاسا وسا كيستي وان هدوه بچو إسا برباچسا كنان ديموني أخلاق غاري قباتشو أملا غاري قرتني ربي جالتو قباتشو كيستي نما كيسا جرو كان كيستي اللي دوغنغورا هدو سر رحم بسيچو kuni maal geessa duuba maalis geessa gara kabajamaa deemu gara dubbiin kee miizana qabaachuu gara gartanii namni qalbii keessatti si jaallachuu osoo beekin jaallatamta jechuu waan si jaallatuuf hin beeku namni suma jaallata kanatti maaliif amala gaarii kana sirraa mul'ata suuta deemuu sirraa mul'ata akhlaaqa bareedduu kana qabaachuun rabbi birattillee nama birattillee akka malee gartanii barbaachisaadha jaallatamaadha mee waan kanarra mi'ooftu ammoo insha Allahu ta'ala درسي دفتون ولد بنا ربي سبحانه وتعالى والروان دقي اتفيدته الرامل كاي ربنا وهاقودو وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته